dhoysee jira. Sumaa fuudhe. Yoo tiyya. Siin dhoysee jira. As kana telefoona kiyya. Sumaa fuudhe. Suma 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 fuudhee ta'a suma. Sumaa fuudhe. Suma fuudhee. Sumaa fuudhee telefoona. Si fuudhee si fuudhee si fuudhee ta'a telefoona. Aboo aboo ni isa aboo. Gurbaan namaa ni isa. Telefoona nama. Telefoonaan kamuu dhufe malee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota duniyaatu jirra jirtu isin jechaa jirra salaamtaan tiyyata onnee irraa kaate bakka jirtutti isin haadha qabdu jecha. Takkanaati irra daawwattoota kiyyaa duniyaatu maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Har'a duniyaan waan nama gaddisiisa waan namaas kofalchiisa. Waan akkanaa kana qabattee isinii dhuftee duniyaatu eessa dhabamtee jechuun keessanis hin oolamu haaluma yeroo haaluma biyya namaatu akkana nu dhabamsiisee. Takkanaati kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya har'a ni beektan sanbaleettu dhiyoo tana piraankii takka irratti dalageetiin ture agartanii jirtanii piraankii daaba na jalaa haate jeetan irratti dalagee agartanii arruma akkasumattiin arra bullootuuf yookaan qaadhimaa imaanee arra isarrattiin piraankii ajaa'ibaa qabadhee dhufe gisee hunda mana kiyya dhufee mana kiyya qamee wajji qamaanee mana keenyatti as qamee jaarsa kiyya bira qamee deema arra dawwaleetii naaf himaa mee wal quba qabna Naafi egaa sanbaleettu sanbaleeti beeytanii wal quba qabnaa dhiyoo tana piraankii ajaa'ibaatiin isarra dalagee har'a saayiba isaatii hojii dhufu jiranii tilifoonaan piraankiin akka asirra dalagee saniin isarra dalagaa ittiin himiniin jeeni naaf inni wal taanee irra daleenaa laakiin amma ho'umatiyyaan irratti haasa'u jira inni dhufu jira isaa wajjinii Bulloo tuubiin piraankii godhuu deema. Bulloo tuub yookaan qaadhimaa imaaneetiin akkasii boochisee ati addaa nama akkanaatii nama akkanaa nama jaalataa jeetii waan adda addaa waan hin taane irra dalagaa. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya arra hanqee hanqaa isaan dhufanii ibseetiin kaameraatii yeroo ho'ifadhee caljee gizee isaan ni barceessina jedhanii dhufan. Boombiitti dhoosaa nu daawwadhaa nu faana turaan affeerraatii egaa daawwattoota kiyya kaameraa kiyya yeroo ho'ifadheetii walitti. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya kaameraa kiyya kunoo as qopheeffadheetiin jira. Kaameraa kiyya qopheeffadhee bakka isaan hin agarre. Isaan gaanii qamaan jedhanii dhufanii maal barceessanii miti egaa duniyaan warri akkanaa duniyaa waan hin taane nama gootaa duniyaa waan akkanaa irraa dhaabbattanis wanni kun piraankiidha daawwattoota kiyya narraa isin laalina daawwattoota kiyya akkana kabajan akkana jaalatan niin beekaa anilleen akkasumatti isin jaaladha isin kabajaa ni jira egaa piraankii waan takka takka nama kofalchiisuu namaas aarsuu ni jirti Takkanaati akkanaa TVn bulloo show akkana godhuu deema hanqa isaan dhufanii nu daawwadhaa dhufaana turaa lafa irratti. Caljeetiin ol ba'ee ta akka namaa takka quban qabneetiin kaameraa kiyya dhokoyfadhe caljee ta'a. Isaan ni qabaani jedhanii xiqqoo bira naa dawwalanii. Telefoona shaanxaa kana gabbeetiin Telefoona shaanxaa kana keessaa fuutanii as keessaan kaa'e ta'ee si jira telefoonni kiyyaa balloo bulloo si malee hin jiru ati hattuudhaa dhiyoo tanaas telefoona fuute jedhanii bikka dalagaatii si kaameraan si harkaniiti kaameraan si fuudhu si harkeeti natti himanii gurbaan bikka dalagaatiis jeetiin isa boochisa gaarra akkasii isaa dhumatte kunoo shaanxaa kana keessaa fuutee as keessaan kaa'ee hin jaan. Yoo isaan mataa cubaatti yeroo isaan mana biraatti. Eenyu? Mee keetiin gabbiilaa. Isaan na fakkaatti daawwattoota kiyyaa. Eenyu? Ha, isin isa? Seenaa hotta. Seenaa. Maama seenaa. Ol ba'a. Maal qomoota isaa? Eh? Qomoota isaa? Mana san jirtan jennaan nuti mana san. Mana gabasiin alaa jirtanii? Jimaan jecha kaannes baanee. Wallaahi. Gama sodumaan taa'u jiruutiin ofirraa bara sitti as ba'e. Dhugaa akkamitti? Nagii wallaa akkamisi? Postoonni qamaana jennee duraan bara osoo deemu jirru abdii yaamnaa jennee jimaallee as dukkaan magatii tokko keenya ol meene abdiin jiru. Abdii kana mute. Abdiin jiru abdii gabbe nama bira kute. Akkamisi? Post wallahi. Nagee. Akkin jedhe inni dhufaaf taa'e inni dhufaa gabbee jedhe inni Hin dhufu isaa akkam dhufa abdii? dhufaa xiqqoo booda inni dhufa. Deebi'a. Mana irratti deemsa kan inni waliin jiru. Mana nama jira haa duraan isaa tan akka inni mana ta'u hin beektu. Hin beeka laakiin garuu kaayyaa laamma bakka itti aanu sanis kakkiseen amma yoo jimaa san suuqan irratti cufanoo. Maal yoo ni deemna deemuu ni deemna. Inni yoo jiraachuu baate ni dawwallaa fi maal ni ana. Deebi'ame. Ni dawwallaa. Hayyee tolfatanii. Abdi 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 irratti hin dawwala. Silkiin isaa Telefoona tokko eenyu fuudhe? Telefoona tokko eenyu fuudhe? Telefoona eenyu fuudhe? Ayyoo telefoona as keessaan kaa'etti abdi irratti hin dawwala jee. Maaltu hin beekaa eenyu fuudhe? Eenyu fuudhe? Telefoona Fuudhee kutuun nu boqonna. Abdi fuudhee maa kuta amma giseen argabboo ni jira. Amma amma gisee nuti dhufnu kan ni Eeyyuu jira. amma giseen dhuftu dhuftuun karaa isin duratti haaseetiin abdiin dubbadhee lafa kaa'e. Mee lakki ma fattashi lakki fattashi. Likki fattashi shantaan kana mee duuba mee keessa? Mee keessa? Mee? Duuba eessa dhaq? Nuti amma dhufna eessa dhaq? Borsaan duuba ture malee duraan. Boorsaan duuba ture kam egaa boorsaan duuba ture? Barbaadi gaa mee lakki nurraa fattashi. Barbaade haa kun boorsaan kana maallaqa malee nama Mana mana kaani wayii dhiiste. Mana kaani waan turu mana kaani tillim dura as keessaan kaa'e. As Bakka keessa. keessa yaadu bakka keessa yaadu. As keessaan kaa'e bulloo si fuudhe si bira taa'u jira shantaan. Anamoo. Ee haa si fuudhe. Shantaan kutumaan dhufuu dureen taa'u jiru malee. Taa'u jira mi si fuudhe telefoona kiyya naa kan safaatan godhni. Ani fuuna irra bilbila ta'e. Ammaa suma maammee fuudhe siluma lameen fuudhe telefoona Ana kiyya. kamiin godhu fuudhu. Ani taa'umutti hin jiru maammee toon dhoobu maammeetu akkana ijumaan mana keessa lallaabu jiru malee ani taa'eetumaan abdii jiru. Laal bulloo telefoona kiyya naa kan. Ani telefoona akkamitti godhee telefoona inni qaba. Telefoona kiyya naa kan safaatan godhni. Isuma yoo ta'e san yoo isuma taate mataa haa. Yoo isuma taate. Yoo isuma Isuma taate. fuudha malee telefoona. Kunoo yoo si taate Amma jijjiirraa dura- geessuun. Hayyaa wajjin dhufnee naaf itti Wajji dhufnuu san deengildallee. Dhiyoo tana bikka dalagaatiis kaameraa si erge. Meetiin jira meeqa? Mudiira jalaayi telefoona fuutee jira. Bulloo. Waan akkanaanis telefoona kiyya naa kan. Dhiifamaa hojii. Mi'a dhugaan fuuna bilbila ta'e. Ati telefoona kiyyaatu dhufte moo jaarsa kiyya bira dhufte? Akkanuma gaariin bakka deemte amma duraas karaa irrattis warri Akkanuma. dukkaanaatis natti himate. Mucaan nuti hojii deemtu saaftichi ta'e akkanaa Kunoo laa saayibni keetu hattu siin jaa Ah. hattuun akkamiin mana kiyya dhufte yoo? Hayyaanichi bilbila yoomii fuudhee. Guyyaa ima guyyaa imaana isin ittiin taniif sanu telefoon nama jalaa fuudheeti. Duba hattuun nama jaalataa? Tanaan Hayyaan jaalladhe. duuba bilbila Hattuutu fuudhee. nama hattuu telefoona kiyya na jalaa fuudheetu imaanee jaalanna na gaafadhuu naan jaa. Wayii takka na qabatte. Ati fuudha ka telefoona amma duraas Bilbila waan fuune bilbila nama. Aboo amma dura bikka dalagaa ijoolleen si hojii dalaytu mudiira jalaa telefoona fuudhee janii ati kana beektaa nama bareedaa kana taate. Fuudhee bilbila mudiiraa tokko minutu godha. An fuune ati amma dura bilbila mudiira. Bilbila mudiiraa si fuudheen janii yoo? Fuutee. Eh. Waa, Ati deebitee isni guyyaa ajaa'ib na qabate. Guyyaa silaa. Bilbila tan bakka dalagaati hayyaa. An dhagee kanatti himani. Bilbila mudiiraatis si fuudhee jira. Duniyaa hanjama akkanaa dandeessa. Hanjamaa miti. Hanjamaa bishaan taa kiyya siin kaayee telefoona kiyya si keessaa fuudhee naa kan. Dhiira fattashuun eebbiidha. Naa kan. Isuma qabu. Naa kana telefoona. Ammallee ammallee karaa Ayyaa, irraa isuma. qabatu. Telefoona kiyya osoo gaggeessitee gurgurachuuf na jalaa fuutee naa kan kaa telefoona. Telefoona namaa akkamitti fuudhee gurgurtu ni haasa. Ati diranuma akkanatti hattuudha. Akkanaan miciyoo. Nama bareedaa kana taatee inumaa qirsi boo nama kana nama jaalataa? Maamii eessatti dhuguu jirta? Dhuguttiin jira kaayee kaa. Ayi. Maame Atuma. hattu duba hattuu saayiba godhattee saayiba hattuu taatee hattuu mana naa Anaan bittan. eeganatti himan booda har'aas Usmaan naa dawwalee na dhufe malee osoo nan natti hin dhufini naan dawwalee iyyuu ni deemaa. Kunoo na Yaa saayibichi wallahi. keetu inni hattuudha saayibummaa isaan barbaadu isaa dawwalee na yaamee. Ati Maamii amma bara dubbiin tun waan ittiin hanjamanii miti wantoota maqaa balleessaa. Hanjamaan si fuudheetu jira. Amma osoo natti hin dhufini isin jiru dawwaltee na dhufte mana namaa dha Maammeenuu kunoo si beeka saayibtichi keetu hattu siin jee telefoona kiyya naa kan. Wallahi duniyaan bilbila akkamii mee maali itti godhu bilbila hayyaa. Telefoona kiyya naa kan si malee namni tokko hin jiru naa kan. Isuma. Naa kan. Naan fuudhee isaan keessaatii. Ati boo jiran akkanatti hojjeta dilala nama bareedaa kana taate akkamiin telefoona footoo mana kiyya dhufte? Telefoona. Amma duraa zuwaa meeqaan dhabe eddaa kaniin ollaa hundarra galu sumaan na jalaa guuru jira. Hayyaa bara an qamoo fi dhufu malee waa fuudhu dura. Ati qabaatiin hin dhufte hannaa dhufte. Hannumaa fi dhufe Ee hannaa dhufte. Kan telefoona kiyya naas. Kanniif telefoona namaa. Kun oola saayibichi Ayyoon kaan asii Telefoona namaa kanni- poolisa yamnee. bar saayibichi keetu hattuu si hattuudha ati hattuudha sin jechu jira. Yaa akhi ani waa takka hin fuuneeti natti taphatan yaa akhi an qamoo fi dhufe malee bilbila namaa haa bakka dalagaa inni fuute asiis mee an bilbila namaa guuraadhaan. Ee bilbila namaa guuraati Maalitti hin hattuu beekan? hattuu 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 hattuudha telefoona kiyya lafa naa fayyadame. Nama boorsaan kee asuma taa'u jira. Boorsaan kiyya duwwaa boos isaan kaayeti. Boorsuma harkaan itti irra asuma taa'u jirtaami boorsaan as taa'u jira. Boorsaan asumarraa ifumaaf asii gabbee. Ee isa ifirraa ifirra gabbuu ifiin deema boorsaan. Ifiif deemaa meeyyee hayyee Ifiif ifiif deemaa. deemaa. Asuma asirraa si gabbuu malee. Ifiif deema asii fuudhee namni biraa fuune keessa kaayee jiran as keessa kaayee giseen amma keessummaa jaarsa kiyya bira dhufe nin dawwalaa fiitiin koo jaanje hin jiru keessa. Isumaa fuudha. Hayyee kunoo saayibichi Isumaa keessi fuudhe. ee. Antana sumaan hin jedha. Waan ati qabdu Bar boorsumaa bu'ee malee boorsaa keessa bilbili silaa jiraate zaa boorsaa Si fuudhee saayibtichi keetuu si fuudhee jaas kan kaabooti. Duniyaan bilbila fuunee taa'i. Way Sumaa ajaa'iba. fuudhe amma duraas telefoona. Aboo amma Fuudhee- duraan telefoona mudiiraa fuute jedhi. Arraas deebitee telefoona kiyya fuuta. Amma dura si tasaati ana kanan beektu. Nin beeka sumaa fuudhe hattuudha. Sumaa fuudhe. Hattuudhaa jechuun jira kun oolaa saayibtichi keetuu dafee as kan telefoona kiyya. Waan jaalala namaa Ayyoo tiyyi wayi Ati akkamii hattuu hattuu saayibda booti. Ankaan osoo narratti hin dawwalin natti hin dhufin jiru na dhufee na fuudheera. Mana. Ani qamaanaan sirriitti wali malee duruu waan nama Natti fuudhee sirriitti wali. Akkana beektaa? Duniyaan akkanatti hin beeku wallaahi billaan jaalala kee. Wajji qamaan ijjeetu waan dhufe malee mana kee. Akkana beektaa yoo telefoona kiyyanaa kan dhimma odoon amma askara si yaamee sinis sine telefoona kiyyanaa kan. Silaan fuudhe bara amma silaan fuudhee qabaadhee firri beeke. Ee siifin kan hin fuune waan nama Telefoona kiyyanaa kan bulloo. duniyaan fuune mee ismaan likki gaafa. Sii fuudhe sii fuudhe. Kunoo sii fuudhee jira. Sii fuudhe sii fuudhe. Sii fuudhee dhiis haa gurbaa namaa. Ay. Gurbaa namaa dhiisi haa. Silaa inni fuudhe. Gurbaa namaa gurbaa namaa dhiis haa waan kiyya fuuteeti gurbaa namaa tumtaa. Sumaa fuudhe. Raga si bee. Bari isa kana kanarra haa jiru sati aadaa anaa kan wayii ergite isa. Ani sii fuudhee inni sii fuudhee Ani silaa isuma kanaan kafachiisaa. sii dhoysee jira. Sumaa fuudhe. Yoo tiyya. Sii dhoysee jira as kana telefoona kiyya. Sumaa fuudhe. Suma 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 fuudhee taa suma Sumaa fuudhe. suma fuudhee. Sumaa fuudhee telefoona. Telefoona telefoona nama. Sumaa fuudhe. Fuudhee akkamitti godha? Si fuudhee si fuudhee si fuudhee taa telefoona. Aboo aboo dhiis haa aboo gurbaa namaa dhiis haa. Telefoona nama. Telefoonaan qamoo fi dhufe malee telefoona namaatti fuudhuu. Sumaa fuudhe. Ay خلاص خلاص. Ayya. Prank si godhe. Prank prank. Wanni karaa duniyaa wallaahi biraan gitaa godhe akkamitti biraan gitaa haa ta'u hojii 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 qamaan ijjeetti si Prank kameraa. Kameraa laa. Prank. Oh bismillah. Bo. Woy yaa rabbi. Bakka dalagaa hunda telefoona fuutettee mumame. Maal yaa'iin guddoo. Wali wallahi nama me prank sirra dalage. Nama me prank sirra dalage laa. Woy duniyaa. Ulee danaan tun maal maal tun. Ulee rakkoon tun maali? Waan inni bira kun kun maqaa guddoo kan nurra keessatti biraan gitaa hojii jiru telefoona sii fuudhee bakka Wallahi. hundatti. Beekaatiin irra warqamaatiin dhuftee illee dhiifama narraa ta'e. Yaa duniyaa wallahi laazim mee Telefoona fuune boo telefoonni kiyya ni jira. Telefoona as keessan keenya beekaatiin akka itti tunni rifattamu akka bijee. Akka inni horsiisee- Biraan kiyya dhiifama jigaamma. Dhiifama narraa ta'e wallahi ganaa bulloo kiyya. Wayi nama gurraacha mijaadha. Prank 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 Eh? prank. Yalla prank. Maamme hojii ta'e nyaadhu wallahi akkana nu goote. Haa dhiifama naa godhe laa daawwattoonni yookaan natti hara. Hayyee dhiifamu dhiifama dhiifamu duniyaa teenya arra booda amma qaattuu guddaa kana sanu biyya namaa keessatti mudiiruun teelaa fuute jettanii rabbii sanuu sodaadhaati. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota duniyaa tooba har'a kunoo duniyaa tooba akkanatti bullooshoo boochisee namni nama jaalatu akkanaayii jeetii micoon tanaaf si jibbitee hanna tanaaf si jibbite jeetiin biraan kee kanarra dalagee takkanaatii dhiifama naa gootee dhiifama naa godhu baatte fiiduu. Anaan an goone. Sii godhe isaan godhu godhu. Isa hojii dhufnee hattuu nu godhaanu. Sii godhe isaan godhu. Beekaatiin isa giseen telefoona itti dawwalu saniin suutatti akkas zeeni naa inni Hanqisuma inni na bira achi siqee bilbila. Naa inni ol quba qabnaa sanumaafuu dhiifama naa gootee kabajamtootaa fi daawwattoota keenyaa piraankiin keenya karraan tanaa kana fakkaata ni beeytanii subscribe share isiniin hin jennu sulaa'u share subscribe isinitti tollaan godhaa isinitti tolu baannaan isirraa dhiisaan isiniin jedha daawwattoota kiyya amma ishii isin jaalanna.